Mafik wale Kadit si shademe Akatapatani te milebura Fanno Hafura Baafadhee-Muuziqaa hunduma bada Gadidun sina kudarbe akkasumanin badu Hafurota sammu ko keessatti taphachu yala Trying to break free garuna yallisu Animaze keessatti qabame jira yadanno waan irra deebi'anii taphachu irratti sana buuta jireeni barabaraan beekamu ture yaadamti si deeme garuu isaan turuuf dhufuu itti fufu Hafura Baafadhee gubbaa hiriyaa haa ta'u baay'ee diina kutu difisu halkan dukkanaa magaalaa keessatti Makan ko jiru ta'us anan dabada Waa'ee dhugaatii baay'ee boorinuuf haala Traamuuf anaalikin famuu yaadan taphaata Dhukkubbiina nin qaruura keessa kaa'e hundi fe'umsa ulfaataadha natti dhihaata qabsoo keessa dafu yaada hawaasa Einstein natti dhagaamu qaama guddaa ofii bula gubbaanii kitaabolee barreessa akkas taanaan dhugaa addunyaan ni beeksisa Hafura Baafadhee hundumaa baada haalota hedduu keessaa hiikaa qabeenya ta'uu baay'ee diina kutu difisu halkan dukkanaa magaalaa keessatti yaadannoo waan kutaa bahaa tu hin bareeddu biyya kulaa kaalu Hafura yaada walii maaliin jira taayin akkamtitti kanne jireenya hojiin bu'aa gara achi galfanne bitta reebsuu dadiime irbuu dhangalaa yaaffiyoonatti dubbatu hawwii gubbaanaa giraata haa ta'u dhufa beelaa waan ani dubbatu dhukaasa koorkooras yaadannoo waan baafadaa haalota sirna Hafura Mr. Haaloo jabeessa akka yaadonni galee filannoo kuutii hojii keessa kanaafi kanaa yaadamni isa deeme akka taphataniiti miligummaa kaakfatu Fanno Hafura Baafadhee guyyaa hundumaa baata jireenya namusaa yaadatu akkanaaf hojjetu halkan dukkanaa magaalaa keessatti Ani sanan dabada yaadannii kaa